Maal godhee ajandaa keessa jira nyaachisee garuu na dhageeffa nama dhaha akka godha ajjeesa asuma jedhan mucaa bishaanitti kennaa irratti haa dhuguu jedhaan kophee asargi jawaari la ilaha illallah wal darbamuu qabu abbo jawaari ergaa kaasawwara akkuma inni taa'u godhe kophee diimaa gadha anatu posti na godhedha wallahi asarginatti abdi gaafa qabame na dhagaye bubbe gaafa qabame harka seeraa seenee siigalee karaabaan huddutti qabame obboleesso waan dalage mara ganaa ganna kuuftaa jiran dubbiin akka marasira albaan kanaa miti siigalee hafarsoo seerri yoo qabe barbaadu du'a itti amurteessu barbaadu hidhaa itti amurteessu siigalee warri jala yaatanii afarsoon qabamuu qaba akkana jettan kana eegaan omitti gaachu na dhagaye anaaf afarsoon maal akka walii taanu hin beeytan siigalee hin alba'inaa namni asirratti takkaa ol bahee hin dubbatin jiran na dhagaa isinii himaan icciitii guddaa namni takkaa asirra ol bahee nama qabi nama tumis ka sagaleen hin dubbatin ka keessaan siigalee ilma namaa fixaa ture nama hedduutu jira siigalee ganaa icciitiin gadi yaa'a jiran ana isinin jedhe icciitiin ganaa gadi fataffatamee namni ati sheeka jettuun siigalee sheenummaa sheeka nama ajjeesaa qalaa ka jedhetu jira obboleessu amantee amanuu baatte nama asirra deemee uu jedhu kanaan ilaalinati siigalee namni gariin miira keessa galee waasa namni gariin ammoo siigalee afaanuma siigalee ajanda malaalee vaayiraalii manaa naalee osseenee afaan bana siigalee kanaa miti namni waa fixaa ture obboleessoo hin dhufne miidiyaa kanarra hin jira ka guruppii keessa jiru obboleessoo ganaa wal fataaffatuun taa'amaa siin jedhee man siigalee warri hafarsoo akkana hafarsoo malee ka hafarsoo caala waa fixe jira obboleessoo ka qabii qale ka birrii buusee jira siigalee diyaaspooraan ka siigalee mana kiraa itti fuudhee jira obboleessoo ka mushawwara kafalee fi bakka inni nama ajjeesisanii fuudhee bakka biraa fidetu jira amantee amanuu baatte haa dharaa'u ganaa gadi yaa'a jechuun siigalee akkanumaan hin alba'inaa olii gadi fiidanii koomantiin maaliin hallaqe. Ganaki Itu marga sabar aja demi warra ajandaa tabbana dhukaree fi oluma galtee banatte sun banat adama kantiibaati muutii qabadhu dheesi kantiibaa muutii qabadhu ganaki asanii adaan muutii qabadhu amma kamiif deemtu na deemtu boo naan jette boo taa'ee banadhu ati banadhu taraan keeti bareeda waan bareeda irratti dubbatanii ila na gaafii abdii wahii irratti kaaseeti anillee waan biraatii miti gaafii abdii nama reefa farsoo gaafate san fakkeenyaaf namoota daayiskooraa giiftii waa kennanii fi nama qajeelcha jedhe namni hunduu miidiyaa kanarra jira sirriitti beeka namullee ni beeka keessaan maalii ka jedhuu fi waan balleesseef akkuma jedhe morma kenna jedhee farsoon kalaas yoo na qabanii badii eegataate morma kenna jedhe balleessuu isaatii fi waan inni balleessellee hundinuu agarre namni hunduu akkan laalee arga waan inni dalage waan inni balleesse fakkeenyaaf badii isaa jechuudha yoo badiin isaa harka mursiifte harka haa muramu yoo morma mursiifte morma haa muramu yoo ammoo hidhaa yookiin birrii qixaatiftellee haa qaxxaamu kanumaaf jecha akka ammoo usmiyyeen muzammiliin dabarsee kenne kanatti yoo dabarsitanii wal kennitan bareedaadha nu hundaafiyyuu nama hundaafiyyuu jechuudha. Waldhoysuu irra wanni kunaafillee furmaata nama saniifillee furmaata amma jeneraal Usme nama hedduu kabajuu hedduu jaalannu akkasitti dabarsee isa kennuu isaa nin galateeffadha isallee namni biraa ammoo dabarsee akka isa kennu abdii qaba kana wanni ta'uu qabu akkana Usme Muzammiliin kenne jeneraal Usme kenne wallahi nama kabajaa mana malee baay'ee jira obboleessu akkasitti mee wallahi akkasitti yoo dabarsitanii wal kennitan fakkeenyaaf farsoona jira abdii koo eegaate abdii jirullee hin beekta akka nama waan baratin afarsootillee wanni tarsa'e oromoo maa nama nati qabrii qabdu maa akka gijibdee saayiboo nyaachisa laa suba kun qabrii qabu namichi abdii jirullee Baaf wannaaf kan deeminiiti abdii jirullee kooyi dhugaa barbaaduu fi lollee haa dhaabatu jechaa deemaa ilaala sobammaa inni muzammil waan dalageef ittuma gaafatamee qixaatamee bayaadha. Usmiyyeen nama kabajamuu qabu nama galateeffatamuu qabu. Afarsoo mootillee dabarsi usmiyya masanuu kenni nageenya akkasitti haabuu akka inni isa kenne sanitti atillee isa kenne afarsoo. Anillee ammoo bakka jirtu si beeka sillee kenna. Akka jaarkaanii citeeti ganna qariyyaa nyaachisuuf abboo Gubbeensa guree dhagaye booti dhaabadhu. Mana mana maka tarsa tanam no lola. Tarsa ini. Ma tarsa ini tidak gay. Wallahi lazim maka syai madu dari itu maka tarsa tani rabbi ya. Zalulin beka.
ila zalulin beeka warri itti dhiyeenyaan keessa beekun beekaa. لا أنا بيكو مالك تكفى أتكجي برانا ما nama waraqaa fudhate maaliif tokkoffaa daluun beeka jedhe maaliif ana akka ati ciccite kanatti hin ciccite obboleessu ani siidaa deema maaliif tokkoffaa saahiba waliin nyaachisin obboleessu hin dubbata dhugaa dubbatu yookaan daluun beekaa ani wanni an beeku takka hin jiru maal beekaan namichi nu dhikeesse tokkoffaa moo waan abdiin dubbatee haasa'e kanarra dabarsanii ol kennuu irratti waa'ee guruuppii waa'ee maali nama guruuppii keessa takkuu seenee hin beeku guruuppii daabboo keessa malee guruuppii lubbuu namaa balleessu kana seenee hin beeku warri guruuppii olimee warri gubbarraa kanarraa sila argaa jirra warri guruuppii illee gizeen inni olumi dhufuu danda'a. Walumaa gala wanni an jechuu barbaade mataan gundubbii daaddaan jawaar waan itti ergan dura poostotee amma nama keessa hin darre kan yoo jedhe bakka inni maafiyootan beeka waan ta'eef rakkoo hin qabu. Abdiin culullee wanni akka dhaamsaatiin nu dhaamtoo jiraate suudii keessa turte waan ta'eef warra postotan kana bichaa odoon taane qaraarri beekuun guutuu miskiina olitti aragee haga shaqqaalaa iqaamaa hin qabne guutuu Itoophiyaa galchuu jira wanni kun. Mana hidhaatii yoo ka'u agarru taate warri tiiktookii kanarra jaartii teessan meeshaa isii an postotee. Warri miidhama. Faaxeen waan qabne ayyee faaxeen kama nama daawwitee birrii gargaartu. Tokkoffaa kullee Yusuf qabamuu qabdi. Lammaffaa jaartii diindiyaa saguree qabamuu qabdi. Ilaalee ogummaa of tammee gaa'ela. Diindiyaa saguree. Walloo yettee agadhaa posotaa jaartii diindiyaa saguree. Sabboontuun. Kullee Yusuf haadha faatee. Intaloo furdoo takka tabiyya galteen ina maali dhaggeeffadhe Zaluul ani wanni ani kaase maaliif beektani fakkeenya wanni wayii wanta ani kaase amma osoo fakkeenya waraanni mootummaa wayii deemee nama ajjeese tokkoffaa akkasii dhufu waraana san immoo mootummaan ka jechuun sammuu si dhufu namaa wayii waraanni tokko no waraanni deemee waan wayii ajjeese mootummaa tokko as godheedhan mootummaan maal hojjete waraana si ajjeese quban qabdu yaa maalifi wantoonni sila qoratamuu qabu mata duree wantoota waan kana erganidha akka yaada kiyyaatti si galee akkuma amma fakkeenyaaf waraanni mootummaa deemee nama fixe mootummaan kun nama fixedhan ofii kana nama fixe deemee waraana sanii beeku garuu nama dhufu tokkoffaa irratti mootummaadha jechuudha. Hoogganaan waan kana gartee yookaan shamara ta'ee dhiira ta'ee nama ergu sanii badaan irra badaan namaa sanii wallaahi agartee rabbi isaa dhukana misan agarre dhukatee ijoollee nama ergu sana agarteemi warri asirratti afaayinaa soo kun hundi isaa akkanumatti as baheetumaan xiiqeetumaan alba'e malee tokko hojii namaa harka nama qabajees tokko illee hin jiru bar wallaahi hin jiru. Kaajjee kunni yaada wanni maal itti dhufte warra Zaluuliin kun seeneera Muzammilli afaaniin seene. Ani maal seene? Irra guddaan afaanumaan muka kaajaa gamataa keessa rette lola deengadda miskiina finna lafarraa. Walbaasuu yoo taate obboleessu na dhagaye walbaasuu yoo taate qaxaleen keessa jirti raaniin keessa jirti hamdiyyaa saguree keessa jirti obboleessu na dhagaye walbaasuudhaafi obboleessu wal fataafatuuf ta'e naamani. Fatafat. Gaddaa Zaluul adabre kana malee kan keessa jirta qooda fudhattee san ifa galaadha. Ila tasaguree wanna tan ila bubbeetana qofa boota ilkaan gaafata keessa hin jirre isin eeguma beeruma waliin dhawuu waan biraa qabaan akkana seenu. Kasanirraa hafe namni keessa hin jirre hin jirre. Riima kana maqaan taane nama moggaaftamu. Anila dhimma lubbuu keessa hin jiru dhimma hudduuti yoo taate tokkoffaa ana qabu jedhe akkuma Ahmad Dullee jedhe ofii xiyyaatti dhaqan dhimma hudduuti gara dhummee lubbuu firoomsaa galcha mucaa gariibaa kana galcha. Silabo ada mic ada media aku bang kamu. Ma. Wallahi aku dulu awala mucah harar ke toko kabe intalo harar ke tak dufte da walte boce kasi bubben wo ise ka ise. Me wallahi bubben kabe ka naman arrasa nagarriante Jara nakadakate nang kabri mana ada bubben kabe mucaa kabee jira. Apa martatan? Wah ini muda bubben kabe mesi ti ma ke bulen intalo sun harar ke da famous idan le intalo naga wali. Kabe nam bubbe sagure ti kabe jetteni na intalo ngafas wal jana janna ni maganta de ni har kabu ne bubbe ne kasi wanya chise ka dise mucaa kuya la mele ka dise ka. Mar ko de ajanda ke jira nya chise ka fure. Halo. Halo. Doaresan Jawisha. Kau tu dah bola. Akara. Wallahi. Lagi. Sama-sama.
والله حسن عذابة ثم تدول جوارك لا أم ببين أقرر والله أكو بدبچو فكيد يا تايسا لا أنيا كيسة كفور والله أنيا كيسة كفور هلال Kabe barkamu intum ne كوني gafure. مرتك ترجن إنه هلال جوشة تدولا ندولا فيكم في قال دار Bora beri tindawali beri. Gasti kana no ergani tindawali beri. ربي جري أكلا سوارني تنوري جاني تنوري Ko nadagai refu grupi ke so si batani jiran kuno. Asir refidan screenshot kan. Sihi Ramza Sora obboleessu atille keessa jirtu. Mucaa kophee afaan kaayanii siigalee gubbaan bishaan itti hunatu jedhu. Ka kophee afaan kaayaa kophee naxalaa afaan kaayanii. Wallahi balal. Kunoo si Wallahi. reefu kana. Namni maal ما دمار من دربني وجولين أوروبا دربنا. أوي وادي قامت والله وجولين أوروبا makati jirtu bakara ko jenne jalifne malee asu bakka heddu وجولين أوروبا نجم ما كان رفت بن رفت لله كام الناس قرار ديبي ايو ندربا kuno abukato na bita debo doni damin نرى Koi كيف Dr. Lobi share goda. Dr. Lobi أزان أزابا توري فتى جوالا لما بوسه بو نو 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 لا لا بوبي لا Asarre nama tume jira asan nama tume jiru. نرى كيف nama tumne gasti san keessa argamul argam gasti akkasi keessa yoo argame I don't know keessatti yoo argame gasti argam Garuu- gastitti argamte la garuu na dhageeffadhu nama dhaha akkay godha ajjeesa no grupi kan Namni ka gasti keessatti argamu yoo taate asa fakkeenyaaf gasti qofa goe. Asa wakkamu gasti وانا أزان نتيما أبو أزان أزان تاجي بري جرماني بري ديدم والفوتة ماكينة كيسا ملكي تزيتما بري ديدم والفوتة بري كان لما أنين ولا تسودي كان مرة هرسيسي أجرا ترى سيدا يته جروبي كيسا دبته ديدم والفوتة بري ديدم suni bareeda ka hoolota yoo qabsiise. isin yoo isin harsiise min chikkiraallo ammallee qoy birrii tanaan isin guutuu isin harsiisa hoolota birrii yoo argaa nama adama qoy maa yoo isin harsiisere min chikkiraallo min chikkiraallo Oo hanga jedhu namni afur qabameedhani namni afur ka suuraan ol ba'e qabameedhani dhugumaan namni afur qabame eebba guyyaa lamaa kanatti. yaa namni qabame garuu ammallee waan biraattu dhalate bada innaante balaa bira maalni maalni wallahi warri amaaraa nama oromoo nama tokko qaban jedha yemani أولا رابوزن أولا رابوزن no Amaarri Oromoo yoo qabde bareedaa isin jedhe haa cabeytumaa fi mushkilaa yaa kiisan nan guboon. na no dhageeffatu turnin birri gaafatti kasan godhe garuu sababa eenyuti beekta sababa gurbattii zaritu gurbattii kiyyaa jedhaniin ta kanaa daartu sun sababa isiiti sababa Uummata maan uummataan karaa amma silaa danda'ame karaa kana silaa dhufanii bakka karaa baaraa kana hin gaa. atiri osoo jiraatee atirame zaluun wallahi ani yoo jawaarin jala of ergaa sirgaa itti ergaa wallahi wabillahi itti Mana lagi ila fakkeenyaaf si haasa'uun agarree gastii keessatti waliin jirta si jedhe Ramzaa jedhe Sooraa jedhe mucaa kophee afaan kaatee yaadatu meetame mucaa kophee naxalaa afaan laala kaaya. sooraan Laala dhaga isitti dhimma ma kophee afaan jaluu isaa tumsiisee jedhe dhugaa sa'aatii warri Dubaay seera dhiyaachuuf illee sarba warra Dubaay hin keessaa warri keessatti hirmaate eenyu faadha. Sooraa Abdii mucaa Jimmaa ammallee kaasirra taa'ee haasa'u Abiyyi deeggaru tokko nama meeqa abboo isaa bakka Sila Dubaay jimma warri maan dhees. fisin dhugattu isi jimma Baal jedhe bar. takka kaabaa kibba laaltu sammaan fitin Toofik dadoo sila abboo Jimmaa. Mama fitin jennaan ol bee abboo isin ka Jimma irraa dubbattan nuti maal balleessine dheera abboo isin nu qabnee daaraa dibnee sirba Jimmaa sirbisiifnee gadhiifne malee nuti nama jeefne. laala ile jimmaan iji waan garaana nyaate keessa waan garaana nyaate keessa la eda kabbitoon achirra ba'ee warra hudduu dubartoota teennaa salphisullee jedhe maa barbaachisu waan akkanaa Ka hudduu yoo ta'e bubbee sagure ka hudduu kalli olli. rifadhee jawaalati algaa jala dabarte kabbitoon akkas jennaan. Muhammad Abbaa Qumbaa bootota na bu'ee isaa qabana. Eebbate suni bar sun afaan waan albee. barsun bakkaadha wallahi billahi nama waa balleesse kana keessa namni haga isaa sodaattu hin jiru Ammuma tan reefii tanaa sodaattu daarsu wannaa biroo seene jedhi saafii bir na alaa abuuk Abboo rabbi jedha saafii isaa fiddan koo isin saafii viidiyoon isaa sun eessaa dhufe. hin jira
Gaafa sana beesafi. Bakki waraanni Video isaa gartee guutuun isiin achi sabboon. Wallahi ani saafii takka argeen beeku viidiyoo yoo arguun ajaa'ibee fitaa jedhee barka qalee nyaata. Wayita sana gana beekamaa miti firoo. Laa haati faata rakkoo. Tokkichi nageen hin jiru. Haati faata maal jettanii nuti arsii yoo nuti kan nama beektu kan dandeenyu jettee malee laga mara isa kan fichiisa. Abboo Kana ibiddatti xiqqooma tuqaa isiin danda'u abboo jiroollee labboo haadha faatee tan. Sattaruuf deemaa. Akan nama sudah aja nabi kena tapi re alai salam salam bakki jarri Baay'ee jilmee sagalee maqaa dhaggeeffachuu barbaadan tokko isaati nas qabi. Yeebati anu haasa'inaa Taatu keessan dhawantu sokor. Asosiisu kan hin jiru warree dubbeet. Argamin atillee keessa silaxxafan kan malee wallahi. bubbeen isaa nama tumuna garree wallahi billah. Jawaareessa jira. Laata guree ni nagaa sadiif irraa Wanta kitti beeyta jiloo gaafa lola lammadaatiif gaafa lola tokkoffaa san barnuti anaasii hidirre maayii keetaanee manuma bannee taphannaa yaadattanii halkan halkan. Ayyee. Horii baata. booni. Lolli sun faafarsoo fa'aati yaa. Mee amma akka kaapitaala gurguddooti gaafii ho'i isin Naa gaafata. bubbeen agarre. Bubbeen argeetu meen turre. Laa Bubbeen argeetu meen turre na jeeseere ani baakaandiin gurra kana dhiitee kubsii kenneef. Ofiin hoyitee akkasiin jira akkas viidiyoon akkasiin jira. Hangas birra qabee baankunis bakka Oromoo argeetu baakaandiin gurra kana dhiitee nyaata Bubbeen qabu laala bubbeen qabu qabee jira fidee wal fixuu Waan si dhibu keessa. Sura booni wantuma dhufee irraa kaasee dhufe mucaan mana kiyya na dhufee dhufe hin qabne. Kunoo isaa dhufe agargee kuma soddoma kennu. Ijoolleen akkasii balleessina sun kuma soddomman keenyaas hin nyaanne. Arraan kana garuu kuma ijoollee arsii jala hin faa yoo jette. Ahmiyyee ol galchaame ahmiyyee. Ahmiyyee Ahmiyyee duulaa jiranii abboo ahmiyyee ol galchaame. Boona afmiyyee garaana nyaata afmiyyeen waan balleessine yaa ajeenni nama baasa. Dubbannee yubara ahmiyyee maali? Neuci. Afmiyyeen kunoo maafiyaa kana rodanii amma guruupii keessatti dubbatanii. Mee wallaahi jedhan ahmiyyee waa balleessin argine. mee maal balleesse rabbeedhi mee maal balleesse. Viidiyoo bitaa isa No, no, wala balleessi. Ani Guruupii koomantii keessa irratti radanii Wala balleessi abboo sahiba keenya ta'ullee waa kiyyiba of tansa. guruupii ijoollee kenna dhageeka guruupii ijoollee kenna walloo luka jirte ijoollee kenna walloo luka jirte cabsite guuranii haakima geessuu fi nama elaa fuudhuu kana keessa hoo jiraata maara koo qabareeshi. Koo ila waa takka sinitti. Itti cabsaa fi itti muddaa kana keessa osmiyyee fi afarsoo fa'a waliin seenaa. Lubbuun jira abboo gaafa osmiyyee fi afarsoo san seene yonnaan. Ana rabbi na baasu. Anu amma gaafa isa argirrifadhe. Dhugaan dhugaa garuu gaafa san seene. Aboote jiloo fi waa takkatti si gaafadha uu. Takkatti si gaafadha. Asana zaaba. Mirtiin arsii sirka intaloo maasi janaa janee sidhiise guruupii keessa jedhette bo boqboqamtitti. Asana zaaba dhaggeeffadhu asana zaaba takkatti si gaafadha. Ijoolleen biyya arabaatu yoo bosotanillee dantaan gootu kunoo achi deebiftee arrabsiti. Maa ofirra fincoofta warra Awurooppaa kun maal Wallaahi wabillahi namni ficcaa jira amma nam tokko arrabsaa jiru. Tokko chafaan jiru godhe Ayirooppii bicha miti. Keerooppii sun dhiis. Biyya arabaatu amma qalbii na walaatu hin jiru bubbe. Osoo bira jiraadhee paantii duubaan qabee akkana ilaale udaan keessaan dhabu. La, tabiyya arabaatu qalbii na kayyaru hin jiru. Wallaahi rahula gubbaa si fuudha viidiyoo ammaan kee tokko caabaa kun bubbeessa gure. Rahula gaaraa. Waan nu rahula gubbaa fuudha jazba. Ari jawaa dhaggeeffadhu wallaahi kompiitaraan ofirraa eegaara. Meeni nama bubbee abbaa. Jaaloo lakkoofsa tokko dhaabbii ahmiyyee lakkoofsa tokko dhahe. Ahmiyyee galchaani. Ahmiyyee galchaani. Kullaal nama hundaa hedduma garaa nama nyaate maal walii godhan kawanni godhan hin jiru. Dhaggeeffadha. Wallaahi billahi. Ani faatatu mamichaa sodaata. Akka waan namni du'ee kanatti akka namni du'ee kanatti maa walii godha jedhe. Nallee keessa jira. Baaburri waliin oolaa namni walaa qateena fuubar firoomsa. Amma fakkeenyaaf itti isaan walumaan jirraa mi'aan asii jiru viidiyoo takka namni nu fidu hin jiru. Baaburri fakkeenyaaf naqitti shattaa hedduu gaggaragalchi naqitti jedhee namni shattaa itti naqsiisee barbaree. Bee wallaahi billahi.
Wallahi wallahi. Baabure. Amma Ibada dhufee baaburitti ibada baaburitti wallahi Ani baabure sama rakkana makkatti na rabsee wallahi misi jira dawale abbo mana yaaki. wallahi Sahi bayana yaaki. dhagaisitti maa jilo bari isin Viidiyoon wajja isaa wallahi jira, wallahi warri makaa fi warri jiddaa qabamuu salphaadha obboleeyyan salpha qabamaa namni. Baabure faa makka bakka baabure googini forjii keessa illee ta'een jira amma qaama baabate. Ijoollee baadiyyaa kana qabuun xiqqoon ulfaata. Ijoollee baadiyyaa kana qabuun xiqqoon ulfaata. Wallahi hin ulfaata. Obboleessa ofii ol qabsiiftan malee dhageeffadhu. Wallahi dhageeffadhu. Warra falkaaba. Ila jiloo maase ofii ol qabsiiftan malee nam tokko namni isin qabu hin jiru. Zaluli waa ittaasa. Zalula baaseka. Mee sergi. Ina wata sila bo baaseka. Jawaaritti ergina. No, wallahi doktor Dominic ka waram balka Mee koo hanga jedhu ka baabure yoo viidiyoon hin dhufeera rabbi jedhu jilo. Irratti mee Wallahi injiru baabure wallahi baabure kan Doktor Dominic ka qaba. wallahi baabure gadi keessa nam biyya kan wallahi guddaa kabaabure raawwatu. jira firoomsa. Wallahi injiru. Eessi jira viidiyoo rabbiin argine. na dhageeffadhu anuma jawaar post na godhuu Viidiyoon barbaadaa jira. baabura shaxaa hunduu naqaa jedhu moo warab balkaa ba'an jira jilo. Ina garra jechuudha. Bar jiloo viidiyoon tokko afaan jiru bar jiloo viidiyoon kaan takkan argine dhufe. Ka uu kana argani ka uu warge uu na kitti qala maaliin jenne namni achi gargalchitum afaan kaay kophee jedhe ijoollee taawwane malee uu gasti magee jira kuma amma fakkeenyaaf maayii keessa lul jiru kanatti jiru. Gosti na keessa jira yaa yaa. Abbaan manaa warge qabdaa. ka uu warge warge. Malee uu Keessa jirtaa Achi wallahi. gargalchiitumi jedhumu. la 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 Laa ati birate. galchi namaa keessa jirta malee kun kophee afaan kaay Jiraachuun normaal no. ruuzatti naqi maali jedhu jiru. Jira hin jedhu. Afaaniin hin bahu. Ani ndoomi yaadadhaa na dhageeffadhu mana eenyu akka ta'e hin beeku. Kadhadhee ture. Jimmaa kai goote abbo jimmaa. Ati amma maaltu si baasa dhaga'i dhaga'i ati yoo namni viidiyoo achi keessa si erge dhaga'i muutii qabattee maaliif deeyte yoo jedhan abboo namni wal ajjeesaa jira rabbi jedhaa dhiisaa hidhee kadhee maallaqa bara gammalee dadhabee keessaa ba'e. Kadhee ture. Wallahi firoomsaa dhugama. Ganna darban. Kadhee ture wallahi. Dhiisa akkas hin godhan wallahi ganna darban. Baasaan Yaa kiyya. firoomsa namni Wallahi wallahi. Dhaga'i Nama abboo birri. takkaa muddamee እዛ ላይ caala eenyu santu jedhe karaa argeessan eenyu caala nu tureetu moo caala eenyu አችራ nama ማለት rakkoo sinan godhe na feemasaa mi እኑቱ መበር እኑቱ መበር ጫላ ኑሬቱ ብዙ ሰው እኮ ነው የቀረው። La video isaatu ba'e kaasa video isaatu ba'e. ያ ለማ ፖስት ለማንኛውም በነገራችን ላይ ማለከተ ቤታን አመለክ ይየራ ወላሂ አማ ስረ ለመበዳለ ሴት Kaa kiyyaa jette lafarratti miskiina wallahi. ኖ ኖ ኖ ለምነከ ወል ሚድ እንፈቷል ሚዳ ነማታ ነበር ባል ሚዳ አማ ከነ ጅኒ ማሊ ከነ አንደማ ኬሳና bara Oromoo miti nama kaanii miti kadir martuutu gaafa namni itti roorri isa dhaqee bira dhaabbataa rooroo asii achi barbaachise. Kadir martuu bareecha baa kadir hawta ta'e kadir martuu. andama namni yoo miidhan jaalatu beeta La wallahi kadir bara waraanni jira kun uumaa dhaqee dubbii tuttu baasoo ta'uu natti beeni. Wara ida nu malee jetti miidiyaa kanarratti nu malee beeraa dhiira malee namni si ani yoo tidii sinaan jette dhiisi jarri koomenti man nama jammara abbo. Oromoo dhagaye. Bara gadi bee gadi dhagaye ka gadi bee dhiifama gaafatee arrabsoo jarri dhiisuu baaddaa wallahi gara dhiifama hin gaafadhu oduu warree seenta jedhee. Gara amma በነገራችን ላይ ደስ የሚለው ነገር ወነ ይጉበል ለጠፈሙ ኩን መረጃ ወሊን ለጠፈማ ቤታ Amma ka qabame jira amma ka qabame wanni afur maali maali takkana mirri baqaa jira. Joofar Afurtu qabame. Taalee harkisa dha gubba. sila koy Manni mucatti sun garaa namni nyaatu. baay'een isaa ammoo Gatti mucaa niin bootti garaa nyaatu. iluu kanan jetti beektaa bakka baay'eetti ማ ገራስ ኛት ተሬት ተራ ደቃም ገነ Maa firoomtaa viidiyoo qabaa itti caalaa firoomtaa jajjabeesi. ana ka kiyyatti naga Abboon nambeera gara laala abboon jaartii namaan dhaqu rabbeera daa'ima namaa gara dhaqaan. Daa'ima qabdi. ችግር ነው ዴራ ጅራናን ዴራ ጅራናን ጉባን ባስታ Jalatti nama baay'ee suuraan
Kamera bo argitanii isin suuraa nama Jawaar jalatti. Ergani bareede godhan suuraa nama wal koomenti tokko laalee wannaa maal jedhanii hin beeyta itti fixa sawweena jettiin. Ya? Sawweena. Ila mullee qaba. Ila mullee qaba. Hakka wallahi. Gara wadee kana Afuriin qabamte tunniin No, no, tokko no. jedha kenna. Wallahi as jirami. dubbii jajjab. Ifaa jira bari inni magaalaa keessa jiralle. Jofar Barni yoomiyaa dalagataa mana ijaara. Dubbii jajjaba. Saya mata apa? Orang ni sudah wallahi jatuh biar tu mama terbit ufadila. Ila osoo namni nama saaxilu kun Johariin ta'uu Lolo tu balik tadi ni kapsi tu abna. Waan si dhibu keessaa ijoollee Daan kee qabsiisi. Nama ada kapsi. waan dubbanne. Jiloon fuudhamuu qaba jarana yoo jiloon hin Ma, jilo mal balik. Satu. Yeroo maal qabee jabbo? Yoo bakka jiloon ila tarree ila dhagahi ragata. daabbooti. Ila dhimma daabboo yoo ka'e atillee keessuma jirta ragata atillee roobsanillee nama baay'ee gaalte. Ragataan keessa jira kan namni kami konsertii dhagee hamma Isirratti warra dhaabbiyyoo kun rakkoon keessan bari yoo namni tokko tuqe akka tigiree irra nama dhooftani. Silaa naaf isa Wallahi video kan kau dah guyya marah kan mujur jazban orang mujur ini kuli. Video ki mana motor kan sa ilali sama. Nama kaji. Akan kalau nu sini jete wallahi billahi viidiyoon jiloo osoo viidiyoon maan dhugaatu ka gara jalaatu gabbaa'ee fuula namaatti ol nama gammachiisa. Dhugaatu akan ratim. Ani guyya tokko kuma amma uun jedhe guyya tokko nama tuma adeemee guyyaa harama jirra. Kun uumaa keen roomsaan na beetii gabbaa ta'u. wallahi billahi ani yoo jiloo nami gandummaa ol baasee si kenne ani harka kennadhee suudii kana keessaa gala. Viidiyoo waliin malee fuudhanii yaa. Viidiyoo waliin erguu qabdi. Biyya jiloon itti salphate abada keessan taa'u. Bakka wallahi imela jijjiirra. Jawaar itti narraa hima. Ani amma eda wayita Jawaar waa'ee amantii kaasu san sheekotitti na ergee jedhee jechuudha gara gastee ergadhee taa'u miliqee tareetti jira. Nanti mana kata jaba. Si figur beli apa di bala mame kata bitani kal kuntinne. Ani ho. Kobia berdalme na kal kuntinne apa gubade. Bere nare TV. Jilo sagalee naa taa'e dhaar. Wallahi Achi oseen. Wanni na hafe iyyuu jiru malee. Jiloo osoo achi seenee Wallahi taasuu galchuun bitan sayin aariya. Jawarin di asli iyyuu bara gabbata lagi dadhabe TV na kidalage. Taasuu galchuu qaban ture wallahi. Ibsamunnee galchan taasuu galchuu qaban ture wallahi. Wallahi asli islaafi Ijoollee walloo keessaa dhaga'iika. Ijoollee walloo keessaa namni galchuu qaban eenyu ture beektaa Idris Mucaa jedhamu itti dawwallee mucaa sun achi ture mucaa walaloo qopheessu. Idris isuma jaa ture wallahi. Achitti firoomsa waloo horaa mucaan maan seera sunuu ka waloo nagaa dubbate bakka kan malee. Lala, sijamma Ali seene sunu fi beekami Ali Barsaay bakiyya warabbal kabalee suni. Lala mucaan sirrii dubbate gamoo maali beektaa jiloo xiqqoo namni gizee dubbatu. Namni gizee dubbatu. Jiloo dhageeka. Jiloo ati yoo baalirraa bakka buutee dhagaye jiloo baalirraa bakka buutee yoo dhayite tokkoffaa baalirra rakkoo muruu qabda. Jiloo sala abboo tokkoffaa yoo ana dhageeffata boo Arsis sali, Balen sali, Hararge sali, Wallon sali. Eko imirak apa video nak waraban? Bida. Video ka waraban Bada jala dewa ni malam bajara jala wannat. Oromo takkatti beina, Oromo takkan. Artisti mata lata hogal jame kaji masan takka asir buga kena manade takara daute. Jilo.
Yoo inni maanoo tuqiinsarraa udaan illee fuula dibatee viidiyoo baay'een itti naarina qabriirra galamataan ittiin dalagu. Jawaar waan jedhan guutuma keessa walqabeesin ciniina. Jilu an bakka kamtu no golfisiise dubbii Jawaar keessa eda walloonu wal qoodde hartuun maca fayyadee arsillee wal qooddee baalee kiggedee fayyade. La. Mustaqbal. Hiika beektaa sila hiikan beektu war. Hiika osoo hin beeknu waan biraa Waraana doombiriyoo jedhama rakkoo Waraana qabate. shuraa jechuun maal jechuudha? Hiika beektaa fakkeenyaaf. Waraana hira. Itti laalee uraa. Arsee waraana shuraa jedhama. Maqama isaaniirraa garanatti waraana Gaafa Minilikii walla base. rakkoon qabu. Gaafa. Waraana shuraa jiluun nu baase si jabbara laala shakkala keenya. Abdiin kuni abukkii miidiyaan kun kami? Waan jedhe bar Dr. Lookin gaaf gaaf arsee waraana shuraa waraanee irraa mura mana citaa gubbaa dhuftaa jila fedhe jedhe. La banna Dr. Lookin. Asii nama rajjeesta jedhaa jira. Adda warri waraana shuraa hukeni sadii jettee bultee. Arree sadii ta'e dheer gaafa walloo jibba wajji qaba. Arree sadii ta'e maqaa ta'e. Asuun keessa jirti kwa Dr. Lookin dhuga maal asuun keessa jirti. Gadi tabbata dhuga tafiidhaan. Amma jiloo viidiyoo muzammilii inni qabame jedhan kana dhugaa seetanii qabattaniirtanii warabba alkaaba yoo beeti ajanda. Ani kale eda kanarratti soora wallollee baran. Wallahi eda kanarratti soora wallollee maal bagochuuf viidiyoo Aksom billaahi AI'dhaan maal jedhe raggata yoo viidiyoon sun AI hin ta'in. Sila sun si jambar koppiidha kaa dhugaadha kan namni qabatee bira dhaabbatu sun dhugaa miti maal ta'a sila. Adaani dhugaa saayi. Ayyaa gurbaan amma karaa dabee ajandaa sirreeffata amma cabsee ba'e jedha oo feete eeggachumatti. Gaafa agari beekee as deebi'e. Ragataa turime viidiyoo Dr. Loobii galcha. viidiyoo asuu tokko feesbuuk irratti argee gurbaan baatii dabboo qaalicha kophee afaan kaatee taa'u bishaan itti kan irratti dhufu jedha. Dr. Loobii ol baasiif kaa tawakkata. Ol baasiif amma Wallaahi billaa osii baas. Wallahi waan si dhibu keessa jiloo atillee jirta bannaati. Ya? Abbara biyya jiloo bakka kana magaan nama wanni kun Wallahi nama email jijjiirana. Bara. Loobii kiran. Jiloo atillee jirta laalee. Ofitti nama Koomenti Jiloo Ah? keessan galin dhimma uu keessan galin. Jiloo atillee jirta. Ol baasi Dr. Loobii. Ana soota. Wallahi keessan galin. ragataan hin jiru. ummanni arrafe nama qabaa jedhamu silaan bar viidiyoo nama baay'ee hin agarre duraan ammoo dhufaa jira. Yeroomsa ani ragataa kana waan takka keessa jiru jedhee yaadee beekta. Goobasiin harkiseedhaan makiina marshii lamatti galcheedhaan. Harkisi. Anaa deengadda zalul balaa gurraachan na oofee oolee bar. Baloo! Illolla! Viidiyoo amii argee wallaahi laa ilaaha illallah. Wallaahi billaahi zalul balan na oofee oole. Zalul jazaakallahu khairan miskiina nagaa hin jiraatu. Bela guna Baloo jiraatanii. Asuu bakka ta'u ilaal. Bishaan. Ebati abdii Bangaalii Sagalee jira bar. Ramzaa Wallahi sagalee jira. Hunduu jira. Kana aslitti duyitu godheeyyu. Wallahi. Asar geessan. Asuu maal jedhaan beektaa? Sagalee qannase. Asuu maal jedhaan beektaa? Mucaa bishaan itti kennaa irratti haa dhugu jedhaan kophee. Asar jawaari. La ilaha illallah. Wal darbamuu qabu. Abbo jawaari ergaa kaasan warra akkuma inni taa'u godhe kophee diimaa kana. Anatu poostii na godheedha wallahi asar ginatti. La ilaha illallah. Asuu ya deemtaa Kun jireenya. Feesbuuk irraa gabuusa. Ijoolleen nu. Garuu maali beektaa an karamsaan hafen nagarrame warra balkaa baashoror keessaan akka karamsaan jiru viidiyoo kanarratti waan inni haasa'u. Maal haasa? Abdii culullee. Qabaa gannadiisaa jedhamu. Abdii culullee. Abdii culullee jira. Asfiidhaaf. Yaa. laa ilaaha illallah abbo abdii maal tolfite No, ushat no. laa abbo kun kabiraati abdii jiru kabiraati No. Kana balka. Oi Facebook ana dubbi share sirra godha.
Asergi Dr. Lovi ani yoo as keessatti micaa kana tumaa jedhe itti ayyaaqabbata. Tumaa hin jenne sagaleen ta'e hin jirti maal jette beeytaa? Mucaa kana bishaan itti kennaa kophee tanarratti haa dhuguu jette. Banna mucaa dhugaa dhaka garaa oo Kophee tanarratti innaa bishaan haa dhugu aduu ajjeesuu feetamoore. Maal boruun tateeta? Raaboo uleedhaan urtee Innaan ajjeestamu uleedhaan hin nyaatamu kana raamsa akkana goosisee garuu. Ramzaadha garuu namni waan kana dalagaa jiru. Yaa warri. Wannan takkaana ganaa wal kennaa namni. Bana garaatiin laay. Waytii kana namni wal ajjeesu hin jiru wal qalu hin jiru. Xiqqooma wal dhadhaa namni. Sa'aatii kana. Akkana ziyaadoo waa keessa dhufe. An kajilootu hin jira kun kajilootu na ergan. As ergaa hundayyuu namni tokko hafuun qabu wallahi. Ergaa kiyyallee jawaaritti achi. Ergaatti maxxee qaallabbat namni hundi isaatu gaafatamuu qaba. Qoy jawaariin qoy ana itti ergaa qoy jawaar waasaappiin na dubbisee jira kalee wallala. Atillee Itti ergaa qoy. Ani yoo Warabbal kaa qabe. wanjalaa wayii dalage waan na gaafachiisu dalage waa takka sanitti mootummaan biyya kana si gaafata. Itti gaafata. Ziyaad hingal jaalani mudee dara qabdan ziyaad hingal Itti gaafatamta kana anu fi kiyyaa isinii dhaqa maal gootanii akka afa culullee sanillee karaa irra deemee isiniin iyyu na dhageeffadha. mudee dara qabu baran. Na dhageeffadha. Ana akka afa culullee sanillee karaa irra deemee Guutuun naan kan nama. asiin bahaa gara siin na baasa isiniin hin jedhu. Isinii dhaqa wallahi. Muknaatum nagar anaa La akka dhaga isitti ma akka kana yoo ta'e barri nama baay'ee keessa jira ijoolleen kenna. Inni dhufne eenyu ni beeyta? Inni dhufu amma duka inni dhufu ka Dr. Lovin dhufu karagata inamayyuu nagarree warra amma dhufaa jiru warra tumsiiseera warra gastii banatee cafii ajjeesi akkas godhesan. Haamiyyoo suma irraa mormatan arsii rasuulullaa jedhee dhufe. Wallahi. Wallahi billahi. La ilaha illallah. Abbo Rabbi jedha warri waa bidda Nagarree. Rabbi abbo Rabbi jedha Warra balgaa wadaman eegge kanaa fi gawanna sanillee. Ani ofabaru dadhabe ziyaad lokshira na argin dhufa funduka wallahi riba gaarii ra. Ante kiyya tokko akkam ta'e beeyta? Itti hoseenee ilmi namaa kun tokko maaboo makiinaan hin harkisin kan jedheen hagastu dhufe. Ante ati irraa kanatti dhugaa viidiyoo argee jira. Mucaalleen ati kadhannaan dhiisi. Wallahi billahi isatti dhufe kiyya. makiinaan maal harkistanii yoo gara waallee harkistanii edda makiina. Gozi fara harkise. Dr. Lobi baan itti harkise itti rabbo bira deette. La ilaha illallah. Dr. Lobi yeroo tokko. La yoo dhageeffadha yoo haala kanaan deemame namni tokko qulqulluun hin jiru. Namni tokko yoo amma gartee haala aggaatti jiru fara deemu. Gobaziin hin jire. Gobaziin matooshii kenna jedhe. Naannoo callisii naan jedhe. Dhiisi jaartummaan deemin naan jedhe naannoo bara. Gobaziin maal jedhaa beektaa barsiisa jibbigee jedhaa. Taate obboleessa odoo dildila siraa kan geenne kafalannee biyya galu. La jarana yoo jawaar gartee ragaan irra mirkaneesse natti himaa. Sagaleen badduun ka'een nuti beektaa achi keessa. Ka Dr. Loviitii fi ka Gobazii kanaati. Wallahi. Gobaziin maal jedhaa Dr. Lobi gobaziin maal jedhaan beektaa. Makiinaa marshii lamatti gal jedhaan duba deebisii haadha raa'u ari achiin baasi. Dhaabeera eega jiziyaata lufee dhaabaa. Mana garaachiin laal. Waan si dhibu keessaa wanni miidiyaa kanarratti ati gootu tokkochi isaa si biraan. Tokkichi nafu ante argitanii. Tokkochi nafu wallaahi tokkochu waan Mata gaafa nuti duunellee gaafa nuti duunellee kanuma dhufaa beektan yoo nuti duune kanuma dhufaa biduu kee. Akkanuma dhufe ka wanna tuna kolfisiise koomantii ka ahmiyyee poosti godhe san jawaar hin jala seen ilaalbe namni guutuun irraa mormataa beekta sabboontu walloo sun illee. Anuyyuu mormadhee jira nama meeqaa koomantiin irra godhee kee kaasee dhufa obboleessa kiyya na qabatan. Sabboontu walloo wanna ittee mucaa tokko barreesse. Danuun hin taate malee namni gandummarraa nagaa ba'uun jira dheeyyaa. Anillee nagaa ba'a. Na dhageeffadha. Ani yoo namummaan tiyya na dhagahame bakka miskiinummaa matiyyaaf nama hin dhiisin hadha yoo barbaachisaa ta'e isin fixa. Hadhuma kanayyuu ilmaan haadharam. Maal irraa Eessa teettee bittaati warra qabrii gubbaa galu abeebi teettii. Na dhageeffadha siin na baati seetammoon. Gurbaa keessa fiigusan na seetan. Ahmiyya eenyu Mira keessa bee ati gurguruu nama qabaa jennee mira keessa bee. asii galtee barzaafii jala dhaabatta. Yoo akkuma amma culullee iyyannaaf waajjira deemaa jira ettee viidiyoo waraabde malee ati gandummaa keessaa umaa harkan qaba. Laala ati inni laala yoo gadir martuu fidan isallee haa fidani alla keessanii achi isa maa godhaa fidan.
wallahi billahi fida maal an kadiri ama cululleen bar iyyannaa waajjira deemaa jira viidiyoo lamuu ittiin deebu yookaan akka tasaa kanuma tamsaasa Barabba maal jedhe beekta gurbaan mana ajjeesu bineensaan mana ajjeesu na barbaadu kana na aarsamee akka kafalee jedhee jawaa barbaade bo'aa fi turee nama nyaata jedhee bar nama nyaatee bareede gurbaan nama nyaatee bare nyaataan kuni ama cululleen cinqameera dalagallee dhaabee jira kunoo iyyanna deebi'ee jira Sharika. anaa fi Kadir martuu yoo fiddanii deebinee isin arrabsinaayyuu. nama gaama culullee jireenya jaalatu hin argine warra miilana tokkomaan kenname kana keessa jireenya jaalata namichoon sun. Ayyee eega fidduun keessanii looliin waan fiddan kana eenyu mana wayiititti guyyaa wayii itti seenee kadhataa ture beeyta. Intuma nimicaa wayii miskiina beeyta garaana nyaate irraa kadhataa ture. Akka saree maraattee kanatti alan na dabarsan. Alan na dabarsanii siin jedha sanoo maan fiddinaare. Miidiyaa kanarra yoo ati keerii haasoftu keeriin kee waraabamu sharrii malee habiibi. Wallahi firri godhanii alan na dabarsanii siin jedha. Abbaan fedhe sii waraabu keerii odoo ati halkanii guyyaa haasaa bulte. Abdii culullee maal godhamee nu wajjin achi La ilaha in kadhataa jirra gaafsan ergitanyaan in kadhataa turre gaafsan.